Oromoo kutaa 11 keessaa dhiira gabbaatee nama arrabsine dhiira Shawaa bichaan arge. Jaalattus jibbitus dhugaa jirtu liqimsi. Lixxaam. Dhiira Shawaa malee dhiirri nama arrabsine miidiyaa kanarraa gabbee tokko hin jiru. Tokkoonsa hanga irratti wanni hin argin dhiira Shawaa bichaata, dhiira gabbaatee nama arrabsine. Sigalee raachuun tokkichi jiru arraban beeku, gaafatti duulan san akkana jajjee dachiin marteeni waan deebisu wallaale. Arraba wallaale. Sigalee tokkoon Oromoo kutaa 10 ka jirtu arrabaan hojii siiti arrabni. Arrabni hojii siiti. Sigalee dhiira Shawaa nama arrabsiti jettan tokko fida. Tokko deemaa fida. Anaa isinii qixaaxamame. Isii firii takka nama arrabsitu. Hirti baalee nama arrabsitu jedha. Kakalee mukni hudduu dhaqamaa isaayi. Eenyu? Hafarsoon eessa baaleemi? Iluun eessa baaleemi? Ka halkanii guyyaa taa'ee nama arrabsu iluumi? Halkanii guyyaa taa'ee nama arrabsu iluumi? Ha? Asliinoo ka ganamaa galgala arraba malee dubbiin hin taaneef eessa? Ganamaa galgala arrabsu nama. Shintaam. Kijiba dhiisa. Kijiba dhiisa. Sinii himanii. Wushataam. Si galee nan gubina miidiyaa kanarraa nan gubina. Wallahi rabbi isin haa gubu, isin warra miidiyaa kanaa nu gubdan, wallahi billahi. King Shawaa itti booniyyee, wallahi King Shawaa. King Shawaa, wallahi billahi. Silaa wallahi isin waluma fuuna naafate na isiifta na bochifta malee. Kottu ol galime. Si garuu galatoomi. Si galatoonfachuun barbaada kara tokko. Hedduu ulfaadhu. Hoommi ammasii ol galcha. Jaalii Ibsaa. Oo booniyyee. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam, naga qabdaa? Nagaa, galata rabbi, jirtaati. Niin jira, baga jiraatte. Silaa dhiira Shawaa taate ati. Maqaa nu nyaatte. Baguma rabbii shamara ta'e. Wallaahi billahi. Silaa rabbii ni bari beeketuma dubartummaan na uume. Wayi. Wallaahi dubartiin gandaan hin yaamamtu. Dubartiin gandan qabdu. Gandaan hin yaamamtu. Gosaan hin yaamamtu. Gosan qabdu. Baguma rabbii shamara si godhe. Ati Har'a amma silaa warra Shawaa galtee kalas Shawaa galuu qabda ati amma. Sirumayyuu warra Shawaa kana faana deemta, muudiin kan kee akkasi. Jaartii tiyyaa Shawaadha barbooniyyee. Jaartii ni qabdaati. Na yaalaa deemte malee hin qabu. Moo qalbiitu kara kan kosi jira. Gara kee moo? Fuudhuudhaaf moo? Ee. Silaa si fuudha, silaa ganama dumaashii teenya ta'uu baatte yaa booniyyee, wallaahi billaahi ganama dumaashii teenya taate duuba maal akkamittiin si fuudha, duuba jireenya jiruu waliin dhaalanii. Ahaa, hin ta'u edhaa, yoo jalqaba achitti heeruman lammaffaa achitti heerumuu hin ta'u. Ni ta'a, dhibbaan dhibba ta'aasi, garuu immoo miira obbolummaa tokkoon nama dhaga'ama. Sanumaaf silaa ana sumaan fuudha. Garuu immoo miira obbolummaa tokko jira. Miirri Miira obbolummaa obbolummaa santu naaf bada. qabdaa jechuudha. Miira obbolummaa sii qaba. Miirri obbolummaa kun bar yoo baay'atee baay'atee jedhe kara biraa jijjiirama, garuu xiqqoo wannidha, rabbi siif haa laaffisu malee. Amma yoon si fuudha jee si jaaladhee jaalattirraa qabdee akka ustaaza sanitti ganama galgala booyee boonis. Ammallee boo'uu ni dandeessa, garuu amma booda toobadhee jira beektee, cubbuu hojjechuu hin barbaadu. Haraam. Na Garuu si boochistullee galatoom na argatte. Si galatoonfachuu barbaada. Dhugumaati intala dhageettii namaa dhageessu. Duraan illee uummataa si baafachiisee si maraache malee viidiyoo dalagii takkittii sanii ustaaza kee dhiifama gaafadhu jennaan gabbaatee ustaaza keetii viidiyoo dalayde, akka bareeda bifa bareedduun illee dalayde. Ustaazni gammadee jira. Isallee Ustaazni itti himee jira. gammadeemi. Gammadeemi Hedduu ustaazni, maashaallah. Ani inni gammadeetuma akka jiraatu fedha wallahi. Yaadatee takka kileeppi boo'ee zeen itti furgaa rabbi. Ni boo'ee. Hedduu imimmaan buuse wallahi ustaazni. Yaa Allah, akkanaan hin jedhin, kaan mallee waa'ee sana dubbi. Allah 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 Allah. Miskiina. Ummata. Wallaahi ustaaz ala raase, wallaahi miskiina ustaazni. Rabbiin umurii isaa dheeressu, bakka jirutti nagaa keessaa jiraatu. Ani kanumaan dhaama fi wallaahi. Waan takka Gara qofaa na lafa gara lafummaa waan qaba. takka gaafa duraatu na jalaan tuqinaadhaa jeetiin kee eegisiin ammoo dhiifama na gaafatte, rakkoo qabdu jee. Garuu inni illee wanni gartee si dhadha'uuf ammaan tana si arrabsuuf bultii tolfachuuf si illee irra laalin, dhageessee bultii jirtu san tolfachuuf. Dhugaadha. Inni fakkisifa. Atuu onnee isaa keessa ni beeyta sa. Dhugaadha, wallaahi isaa dhugaadha. Maali, ani ni hubadha, beektee? Maaliif jennaani, ka jala jirtullee dubartiidha, anillee dubartiidha, beektee? Osoon anis ta'ee dhugaadha natti dhaga'ama. Ni jira mitiire? So walumaa galatti bakka amma booda ani ustaaz ala raase haan fo raase. Rabbiin nagaa keessa isaa jiraachisu. Atillee mataa kiyya gubbaa jirta, abshir. Bara akkasii. Kanaaf jennaan umurii dheertuu, jiruu rahaa, jiruu bareedduu akka jiraatu fedhaan. Akkasii booniyyeen ammaas booda yoon isii jaaladhellee anillee quraanallee qaraasifti. Quraanas barattee jirti, usuulaas barattee jirti, qaayidol arbaallee barattee na fakkaatti. Maa ustaazni Riyaadaa fi sitti nimne? Bar ustaazni hifziidhaan na barsiisaa ture. Wallaahi. Wallaahi uummanni kun amma sammuu keessaan of fuudhan malee hifziidhaan hin barachuu ture bara. Abboo uummata, rabbummaan sinaa qajeelchu. Amma isin maasiyaa hedduu keessa jirta. Yaa subhaanallah. Ani ustaazaan ture bara, ammaan dhamee uummanni kun na dhamaase malee. Uummanni nama dhamaasaa bara. Atiyyuu Ani ustaaza ustaazaan turte. ture bara. Shuuf. Argitee, hojiidhuma tiiktookii kana, hojiidhuma uummata kana. Uummataa fi tiiktookiin girrisaa kun walirratti tolfame, beektan. Waluma fakkaatan iyyuu, bif tokko bar. Wallaa waluma fakkaatan dhugaatti. Amma warra jala jirtan, namni afaan kuni rabbiin booniyyee si haa kan nu jee du'aa godhame. Akka godhe godheetiin fuudha. Ammaas waliin bu'aa fuudha. Uummanni Oromoodha. Intala yoon gabbaree fuudhe malee yoon gabbaruu baadde na jalaa deemti. Akka warra Arsii sanii gabbara barbaadde intalti. Gabbara guddaa feeti. Waliin bu'aadha. Gaafaan gabbaree yoon dhaqee lubbuu siitti achitti ajjeesellee rakkoon qabdu. Gatii natti baastee waan ta'eef dhugaadha. Gabbareetiin fuudhaa, warri fuudhi jettan maallaqa waliin naa buusa. Dhageessanii? Khalaas, dubaashin ta'e yeroo duraan illee taar argeetii ammallee hararguma deebuu qabdi. Har biraa deemuu hin qabdu. Nu harkaa ba'uu hin qabdu inumaa. Amma wayii na dhagaamee booniyye, dhuguma rabbi si fuudhuu hin qabaa'u. Nu harkaa ba'uu hin qabdu. Khalaas, ati duraan illee nuus hin laffe. Qaadhimaa teenya jaartii hedduu si dararamaa turre, sis faarsaa turre, haaruun teenya sanis akka lafan ban waadaa naa galee asirratti akka na heerumtu. Asirra waadaa naa gale. Ammoo nama biloo gootu jira miidiyaa kanarraa gizee waadaa naa galte ibsaa abbaa jaalala.